Shalom, shalom, shalom. Mati Christos, Dawa Tota Fi, Ordo Tota, TV Kanani, Akasuma, Abba Kobe Ka Facebooki, Bagnaganduftani, Isininje Chaguyara, Sagantahina, Makawakayu Abba, Halma, Kaful Bukul Kuluak Tokotini, Jalakamna, Guyang Kunini, Guya, Wakayon jiren kenera dabale jirada de jirenati dugumanu kopesa kwalin again wa kwalin baranu manisa kesa kusata yani sanu bayi senu kene kanan guyan ko guya wakayoti guya kanane guddo gamanna arra saganta kana yohana serati dubi wakayo kan kataja jilalini luba asafa aradoti shalom oromo lutheran church unpe kanada ra Obolitin ki yero de after ya sirra boli na argatur tani arra inda kamne in kada nafi obolitin ki insara akasuma sammo duguma oboliyan kena khara teknika kakati ni saganta kambaye nubare chajiran oboliski fikru goftan da double sif mati khanka undumayu episode kadanda gababa gone faru wali inda gena chirra gar saganta kena ti dabarra wali ni kadanna Arar Kabesaf Ayanan Arja Khatatea Wak Ayo Wak Abba Wak Alma Wak Afullubu Kulkullu Kulkullu Wak Abraham Wak Isaac Wak Yaikob Buddha Tola Tolcha Manama Wak Ayo Arsi Galate Fadda Jiranda Tejirena Tenukope Sitan Wamtara Nugete Jirtar Gaunke Naya Wak Ayo Yad Khan Keti Guyarati Galani Guddinni Ulfinite Sokhra Sifatau Mak'an Kan Kelafa Gubata Ulfatu. Iyea Waak Ayyo Duguma Khuni Yeru Khan Keti Yeru Khan Keta Tin Dubata Arraya Waak Ayyo Waan Tok Khanu Taasofti Kabda Rufne Jirra Ya Waak Ayyo Abba Duguma Kaman Walittis Diachu Ibanu Afura Ya Waak Ayyo Walbarbanem Lubu Guyara, Harati Vitina Kasum Facebook, Kanati Yohan Karakakati in Sadar Kahana, Sagantahana or Dofajir Tiawak Ayo Beta, Maka Jesus Christos in Yawak Ayo, Wernisido Watokolen Kanjer, Flachuva Kargam to Wachubayo, Godu Hadande Tuak Ayo, Maka Christos, Jesus City for Yawak Ayo, Guyara Wano Jachubarbat, Atiduhen Kesa to Jat, Wara Wachubarbat, Atumara, Wat, Ulfinchuvayo Atuman for that. Wak ayo abban si kanada guyara nuguma maka hanke kulkullu kan wa manne si ganne dufne ado jirru karaka kati lol gaddi su khabar badu khasaganta kan interap godu khabar badu yade nama khahatu kara distraction akakak op esetin kabai uji dina setana jinni lucifer beelzebul yade dina maka yesus christos itin hine khaina matauti Uji dina diguf ilmi wak ayo Jesus Christos mullate nametina kumuchafame. Maka Jesus Christos itin yadi dina kafa shalata oti. Wak ayo abba yadi khan kedu wani dukhen kesa ta mullate oti. Galani guddini ulfini sifata oti. Ya wak ayo isi waribani tulfat galki kota sambuko chisa nametina kumuchafame. Lubu guyara bukunna barbadu maka Jesus Christos itin ansi khanande. Bokonan gotona tawoti. Lupu guyaraya wak ayo fayin barbadu. Fayini joleki ya nyata na mech afa mejira. Mak a Christositin fayini a tawoti. Iye ya wak ayo abba naminat agawu. Gabbi jirata na metina kumch afa me. Afuria da manta nan sikadade sagantakan kesan. Mati lala jirtu ya wak ayo goli sani kesan fulasa jirayt. Mak a Christositin ratabufatu. Wango tuf galani guddinni ulfinni sifata makaan kelafa gubbata ulfatu. Maka Yesus Christos jirata khesi khanadde. Amen. Hallelujah. Amen, amen, amen. Amma faru toko walinda genna faru kan isana feregar faru tida barra ebifama.
gaddi savo ba ke jalan chi sa ano baru ke ratano bisa gaddi savo ba ke jalan chi sa bawa dusana soda tamu bawa dusana soda tamu Amen. Galani guddinul finni wa kayo fatauti. Nana mana faru khanani akit bifamtani. Goftan daddabale farfatota. Kanasmu faibbisoya nisaisani fabayisuti. Namni yok abate kanabdatu namadaira. Garu han barru isarati gadufdisa. Wa kayo ratti ufgatu wa kayo ratti gadufdisu. Khachal tokole dinjiru ergach imada. Galani wa kayo fatauti. Gara dubbi waqayyo jiraata waliin dabarra dubbi waqayyo yeroo gabaabaa fi guyyaarra ha waliin laallu kitaabu mama boqonnaa 22 keessaa dubbachuu barbaada kunis ammoo waa mata dureen isaa qorumsa waan irratti dubbachuu barbaada qorumsa waan jedhu balliseetiin qorumsi maal fakkaata akkam jira abrahaami qorame dhuguma achirdhaa banneetiin waa'ee qorumsa laalla garuu mala kinni ta'e tokko tokko waliin laalla dubbi waaqayyoo keessaa kitaaba mama boqonnaa 22 lakkoofsi 1-2 akkasuma 7-8 11-12 akkasumatti dabreetiin nan dubbisa dabreetiin dubbisa sababi isaas pointi barbaada keessaa achirrat qodda baddeetin dubbachu barbaadu maqaa gooftaa keenya Yesus Kristos jiraataatiin nan dubbisa kaseda kun ergata ebodde waaqayyoon qoree isa ilaaluudhaaf Abrahaam jedhee waame Abrahaamis kunoo asan jira jedhee deebise waaqayyoon Yisaaq ilma kee isa tokkichi is jaalattu fuudhi biyya Mooriyaa dhaqi tulloota keessaa isa ani sitti argisiisu tokko irratti qalma gubaa godhii isa anaafi dhiyeessi jedheeniir lakkoofsa 7-8 nani dubbisa takka erga adeemanii Yisaaq Abrahaam abbaa isaatiin abbeeyyee jedhee innisi maal jetta ilma koo jedhe Yisaaq ibiddiif qoraan kunooti qalmi gubaadhaaf immoo hoolaan meeree jedhe Abrahaam deebise waaqayyoof isa qalma gubaaf hoolaa in erga yaa ilma koo jedhe isa lammaffaa waliin wajiinis ini adeemee jedhe 11-12 battalumsanitti garuudha ergamaa waaqayyoo bantii waaqaa keessaa guddisee
Abraham, Abraham, jedenisi, kuno asanjira, jeden. Ergamichis, mucichi irratarka ke, ol infudin, wan tokolle isa, ingodin, at ilma ke istokoch isa, wan himmarasifatinif, at wak ayyo ak sodatu an amma bekera, jedeni, jeda. Makan waqayyo awul fatuti lukisi khunene dubbisu mani saati yu baye ulfata mate dureni sasi Abraham qorame ilalamu isaida sirratti anamok orum sumadeti lafaye jira dubbisu mirratti yu baye ulfata khanaf arwan baye dubbandu asirradda badeti ni Dudu bachak o demu fi yok albinak gareti na word of time pointi aniti demu. In argatane deti ni in amana. In amana. Fatana korumsio na mati lufu. Yukhan nami wana kakati koram. Yukhan yu fatana muenna. Wa lama fi taak. Tokofani korumskhan kesati darbun korumsajira. Yohan korums khesatafuni jira fatan malle fakenna manum barumsa satafuluma itum koram nutisio tae kufunis jira dabrunis jira khanafu korumsio chufayu walama ufresa kaba wangaris kaba kesi dabrani bojumbauf akkasumas khesatafu jira bojiamanitini korumsalik infamani afun wae khanadu biwaqayyo malakisin dubattu Walilala. Kesuma bari kesi jerukuni ni jara di dami tokofa di dami la mafa khankesati. Wantin ugarru, wantin udagenu, yuha wanti hindu faidaniti nami yadus chufteo jirate, sodaf korumsan kabute. Bar nami wan chufayu shaku. Sababi sasyo chufayu, wanti gari fakkate dufu duddu bisati wan birako kabuf nami wan tokko irde debieti lala male nandamo ni hedduni korumsa kakkatin yero sallik infaman yero sanke sakufan yero korumsa kakkatin isanya taman umam mahabne lala barkhana tamodinu yu extremely bayate dufajira kunis malida dubbi waqayyo ratti Ufis ilmu waqayyo gofta ken Yesus Kristosi duratti akumatios diddame afure ratte barefame belateta gargalateta waranateta bekumsatte bayyata enametin chafame jira kun chuftinu chinisu qaratiyeda goftan ken Yesus Kristos ufuf chinisu qara cima erra jira khanafi wante dunnam korti Uga isa dubbachi ufi biya korum sangute kez jirra. Ilmi waqayyo Yesus Kristos yero laftaner turesi korum sakana kham baye sa khesa ture. Setanani alkana furtama buya furtama korame ergamoni waqayyo dufanis tajajila turane dame barrefa mejir. Ergamoti satisio dubbatu maljera goftan keni Yesus Kristos ergo dukabutu satin hage biye lafar jirtan gargal heddu jira garu jabada an gargal hundayu moyetin jira gargal moam yohan biye moam tkhis jira at the same time amo guya guyan wan baye fesgonu kamna khanaf dubbi waqayyo khisati ak dubbi waqayyo ti qorum sad bi waqayyo mal jetti khain wali nakalalu gamachi guddo barbada Dubbi waqayyo kum dubbatu waqayyo namu anam tuni yungorwe. Baye nam dingisi samiti sabu waqayyo. Waqayyo wanam tunu nam yungorwe. Garu guya guyaan kataajiru khanugar nurratis khatau. Ollakhe nurratis, matir ratis, bijya ratis khatau wamam tutat. Waan kanegaru dubbi waqayyo yaiko bukonna toko lakobskuta nisadir rati. Waqayyoni nama wan hamad anif yoha wana mafi inkoru. Garu nami malinta inkorama ette dubbi waqayyo dubbatti. Korumsi akkasadit nufu danda nami nam korun danda. Setani nam korun danda. Waqayyonis nam korun danda. Korumsi kun karakhan sadeni nufu danda. Yero baye korumsi namirra namat nufu.
karaa barumsaatiinis haa ta'u karuma namumtoo karufeetiin test godhe nam laaluunis haa ta'u yoo dhufu maalidhaa haga kan kee laaluuf yookaan fulaata madaaltu qixxe kan kee laaluuf nami nam qoraadha fakkeenya namni kun nama akkamii jedheetiin fulaa tokko kaa'uufi maal godha nami nam hin qoraadha maalinnaan beekuu barbaada yoo cufayyuu nam kana eessatti eegadha namni kun maal fakkaata namni kun maal buusuu danda'a. Dandeettii yookaan potenshaaliin nam kan keessa jiru maan kaayidhu namni maal godha nam qor garuu kan namni qorsuun maalidhaa beekumduwwaafi yoo tokko tokko humnum isaatiis ol yookaan beekumsaanis haa ta'u dandeettiinis haa ta'u waa fula guddaatti arguu danda'a yookaan ammoo gaddeebisee xiqqoo arguu danda'a kanaafi sadarkaa kakkaa jira dooktarii haa ta'u piroofeesarii haa ta'u neersii haa ta'u looyerii haa ta'u nama cufliqimse nam guddaa namuma beekaa jedhanii yookaan lakki kunineenne akkuma. Namoonni hedduun nama madaalanii nahaaniiti. Kanaafuyyuu kanamaa jira fuula ofii jira. Akkasuma kan seexanas jira. Seexanis kan nama qoru. Kan seexanii nam qoramoo tokkoof tokko callaadha hayyoon isaa. Akka namni kufuu duwwaadha. Balleessu duwwaadha. Kanaaf dubbiin Waaqayyoo yoo dubban maal jedhaa seexanii hatuuf, cabsuuf, bassuuf dhufa. Ilmi Waaqayyoo garuu jireen irra afa kennuuf dhufaa jedha. Seexan biroo wanni tokko kan hin jirre yoo jiraatu maalidhaa araaraaf yookaan dhiifame yookaan waan tokko keessatti waan fooyyaa qaba wanni tokko illee ni jira. Yoo cufayyuu keessa qorumsoo dhufu ammeennaaf dhufaadha. Dubbii Waaqayyoo keessaa warri barreeffattan kana hordofaa jirtan yoo barreeffattanii Qorontoosis dura boqonna torba. Qorontoosis dura boqonna torba lakkoofsa shan irratti argachuu dandeessu. Kanaaf maal jedhaa uf qabaa keessuma waan abbaa manaatiif haadha manaa dhaabateeti barreeffamni sun fuula isin kan dubbatu uf qabuu dadhabuu keessaniinidha. Akka harki seexanaatti hin kufne maal ta'a uufii eeganna maaliif kufu duwwaadha yoo kuftammoo harkee nurraa kufta harki seexana irraa kufta harki isa keessa meersiin hin jiru. Kanaafuyyuu kanamaa haga nama beekuuf namaan qoramuun jira. Kan seexana kufuu fi qoramuunis jira. Waaqayyoon ammoo qoramuu yookaan qorumsu Waaqayyoo biraa dhufenneetiin yoo fuudhannu Waaqayyoo waan hamtuun yookaan hamaaf namni hin qoru inni jira. Jalqaba irratti kan keessatti. Dhugeeffachaan keenna sadarkaa irra jiru laaluuf yookaan obsi keenna laaluuf duwwaa Waaqayyoon godha. Kana serba'uu boqonna 20 lakkoofsa 20 irra dubbii Waaqayyoo irra barreeffameetiin jira. Museen edha guyyaa tokko saba geggeessaa jiru yookaan gara sabaatti dhiyaate maal jedhaa hin sodaatin adeetiin itti dubbata. Museen sabatti hin sodaatin adee itti dubbata. Akka isin cubbuu hin gooneef isin qoree ilaaluuf maal ta'a jira Waaqayyoon gad bu'eetiin dhufee jira. Maal godhuufi akka isaan cubbuutti hin kufne akka isaan cubbuu hin goone inni qulqulluu haa ta'e Waaqayyoon hedduu isaaniitti argamuuf dhufu malee hamaa fi isaan dha'uuf isaan balleessuuf hin dhufne dheetiin barreeffamee jira. Kanaafuu maal ta'ina hin sodaatina Waaqayyoon isin ilaaluuf maal ta'a jira. Dhufaa jira karaa tokkoon qorumsumaaf dhufaa jira qorumsi inni dhufuuf ammoo qorumsi badii yookaan nan balleessa dhoontaan iyyuu amantii isaanii sun laaluuf dhufaa jiraayedha akka isaan cubbuun gooneef akka isaan irraafamneef maalinnan namni yoo cufayyuu waan baay'ee irraafama waan baay'ee nam raasa akka isaan irraafamneef akka isaanis duwwaa dhagaane akka isaanis duwwaaf jiraatanii. Laaluu dammaa ta'e jira dhufaa jira jedhu Museen onni saba qopheessuu laalla. Dubbii Waaqayyoo kan keessatti akkuma barreeffame Waaqayyoo yoo gar namaa kan dhufu waan baay'ee nam diqisiisa keessa maquma namaatiin nama yaamee garuma bichumsuni dhufaadha. Namoota hedduu dubbii Waaqayyoo keessatti laaluu dandeenya. Yoo garkii dhufu asaffu madeetiin garkii dhufa. Yoo gar fikruu dhufu fikruu madeetiin gar fikruu dhufa. Namni feetan fulateettanii dhagaa jirtanii maqaa keessan kaayoo dhufu namichoo yookaan intaloo yookaan maal jedheetiin akka namaatiin hin dhufu maquma kan keetiin si'aameetiin dhufa. Luqqisa maanta dubbifadha kan irratti
kitaabuma boqonna 22 lakkooftokkooflam 78 11 irratti akkum dubbimne abrahaamitti yeroo dhufu abrahaam edheetiin itti dhufa maqaa waaqayyoo aolfaatuti yeroo gara abrahaamitti dhufu abrahaamuma maquun isaati yaame ka inni mirga bitaa tarii namni jira dheetiin hin jenne yookaan haali inni keessa jiru kan inni ofirra beeku kan inni yabojame yadhaalame dheetiin sodaata dholtayin iyyuu maqaa isaatiin yaameetiin itti dhufan namoota hedduu yoonni akkasiin itti dhufu garee jirra kanaafi kitaaba uumama boqonna 22 lakkoofsa 11 kan irratti yeroo gara abrahaamii dhufu maal jedhee dhufa abrahaam dheetiin itti dhufan. Yeroo gari Yaaqoob duraan Israa'el ture gari isaa dhufu kitaaba uumama boqonna 46 lakkoofsa 2 irratti maal jedheetiin itti dhufa Yaaqoob dheetuma isuma yaameetiin itti dhufa yeroo inni dhufu dubbii isa keessatti argineetiin jirra. Kitaaba uumama kan boqonna 46 kan irratti waaqayyoon halkan mul'ataanii Yaaqoobitti mul'ateedha. Waaqayyoon halkan itti mul'ate. Yaaqoobii kan yeroo itti mul'ata immoo maal godhee maquma isaatiin yaame Yaaqoob dheetiin yaame yeroo inni owwaatutti ammoo waan tokko akka sirni warri juushii kan isaan beekanitti warri juutti maal jedha ani waaqayyo waaqa abbootii keetiiti dheetiin itti dubbate maal ennaan waaqayyo karaa isaan baay'ee shaakalanii beekaniitiin hordofaniin guddaa keessa tokko jiraate waaqayyo waaqa abbootii keenyaa jedhu dhugumaa baay'ee natti tolaanis jechi kan baay'ee fayyadama waaqayyo waaqa Abrahaam waaqa Isaaq waaqa Yaaqoob jedha maal ennaan waaqayyo abbootii waliin ture waaqayyo dinqii godhe waaqayyo humni isa guddaan saba isa sunii geggeessaa ture yoo yaadachiisu Yaaqoob itti odummaa jedha Yaaqoob ani ni jedha yoo ofii ibsa ani waaqayyo waaqa abbootii keetiiti. Gara Gibxii deemu maaliin ta'in hin sodaatiin dheetiin itti dhufu maqaan waaqayyo jiraata ol baatuti maal ennaan Gibxii eentu jiraa bari hoon hin jiraatu Yaaqoob eessa deema jira gara Gibxii deema jira gara ati itti deemtu kana fuula kan kee dura sodaa jira garuu maaliin ta'in aaniin waaqayyo abbootii kan keetiiti hin sodaatiin jedha qorumsaaf arras waaqayyo maal jedha qorumsi jira chaalenjiin jira dhiibamuun jira darbatamuun jira. Yookaan waan akka akkaatiin gufuun kaa'uun jira garuu maaliin ta'in sodaatiin jedhameetiin barreeffame jira maqaa kiristoos yesuusitiin nan dubbadha afurii kun isin irratti ta'uuti sodaatiin maal ennaan guyyaa tokko guyyaa waaqayyoon jech sodaatiin jedhu kaa'eetiin jira keessuma jechi Yaaqoobii kennamu kun baay'ee natti tolaan gara Gibxii gabbuu maaliin ta'in sodaatiin mootiitu jira mootii cimaa jira. Sodaan qabne firleessi jira garuu maal ta'in hin sodaatiin achittaa waan addaayyuu si godhaadhe maal godhan sab guddaa si godhuuf deema ijoollee Yaaqoob 12 inneetiin kayaamne kana maanguddoota 24 jedhameetiin mul'at keessatti barreeffame ergamoota 12 ijoollee Yaaqoob akkisiin taatee dubbatama garuu maal taataa sab guddaayyuu achi si godha hojii sirra qaba adu achi rakkoon jiraatellee fuula kan keessun dura. In sodaatiin dheetiin itti dubbata nam lamlaalee jira Abrahaamiif Musee Abrahaamiif Yaaqoob akkasuma immoo Musee si waaqayyoo yaamu laalla Musee ammoo maal jedhee yaamam amma ado inni hoolota amaatii isaa eegaa jirutti itti dubbii waaqayyoo ado inni hoolota tiisaa jirutti naannoo korobitti amata 40 yeroo inni ga'etti waaqayyooni. Seer bahu boqonnaa 3 lakkoofsa 1 kaafneeti yoo dubbifne garraa waaqayyoon itti mul'ate namoota tokko tokko hiyyaama sagaleen itti mul'ata waan jira itti himuuf namoota tokko tokko ammoo mul'ataan itti dhufa namoota tokko tokko itti mul'isa Musee ammoo waaqayyoon itti mul'ate itti dubbii waaqayyoo dubbata yeroo itti mul'atu kana waan ajaa'ibaa tokko waaqayyoo yoo Museef dubbata laalla Museen ka ofiitii miti Museen ka sabaati. Museen nama waaqayyoon akka sabii Israa'el garbummaa gara 400 ol kee tursuun keessa bahuuf waaqayyoon karaa godhateetiin laf Gibxii sun keessa baase
kanaf shakal gudda waqayyoon keessa gidabarse dubbatti maal jedhee itti dubbata waqayyoon ani niyeedha gargal sabaayyuu dhagayeetiin jira gargal sabichi kee jiru ani maal ta'ee jira beekeetiin jira iyyanti sabas fuulki duratti dhufeetiin jira waa kanaafuyyuu ammaan tanatti maal ta'in atin musee edheeti yoo waaqayyoon kaa isaan jedhe laal maaniifis kaasa gargal jiru dhagayee qorumsi jiru dhagayee iyyanni saba dhagayee waaqayyoon musee ammootti dhufe itti dubbata yeroo itti dubbata kan keessatti ammoo waan baay'ee nam dinqisiisa ibiddaan itti dubbata ibiddaan bobaa ibiddi bobaa kan keessatti ammoo wanni gubatiin jiru asittiin dhiyaatiin fulaana jirtuun qulqulluudha caamma milkan keerra baasi qorumsaan jechootu guuteen waaqayyoon yoonni musee itti dubbatu laalla yoo kaayyoo waaqayyoo yaamu laalla maqaan waaqayyoo jiraataa aolfaatuti kanaaf namoota waaqayyoo gurguddoo baay'ee nama iddoo laallee jirra waaqayyoon maquma isaaniitiin asaffaa yoo taate dheeti yaamee dubbata maaliif waan jiraa garsiisuuf waaqayyoon dubbata kan keessatti namoonni waaqayyoo baroota keessatti isaan deebii akka akka kennanii laalla abrahaam malee jalqabneetiin ilaaluuf deemna garuu dura dubbii waaqayyoo kan keessatti akkuma barannu yeroo baay'ee dubbifannu namoota maatii duraan waaqayyoon lafirra tume addaamiif heewaan jalqabneetiin yoo laalluyyuu waaqayyoon eegi isaan tottolcheetiin jannat keessa isaan kaa'een duubatti waan waaqayyoon hin jedhin keessa eegi galaniitiin badaniin duubatti akkuma museeyaam akkuma yaaqoobiyaam akkuma abrahaamiyaam waaqayyoon guyyaa tokko dhufeetiin addaam ees jirta dheeti yoonni yaamu dubbii waaqayyoo keessatti laalla as jira caala ammoo addaamu maal jedha ani sagalee kan kee dhagayee si baqadhee jira dheeti yoonni dubbatu laalla yeroo hedduu waaqayyoon yoo nu yaamu waaqayyoon yoo dubbatu waaqayyoo waan hamtuun nam hin qoorenne qoo jalqabneef waan hamtuuf adoon ta'in waan nu keessa jirruuf yookaan waan nu qabsuun keessatti falfiduuf yookaan keessa nu baasuuf waaqayyoon nu amaata. Nu yeroo baay'ee ammoo kan dubbannu haala waan nutti mul'atu waan garuu dubbanna. Maaliif kitaabuun kan keessatti abrahaam erga kun ta'ee booddeetti dubbii waaqayyoo kitaabuumama kan boqonnaa 22 duubatti keessatti. Erga kun ta'ee booddee maal faatti ta'e umuriin isa baay'ee eegi sokkeen duubatti kakuu waaqayyoo eegirra tureen duubatti saaraan eegi isiin umuriin isii dulloometiin laf buurteen duubatti eegi qorumsa akka akka inni keessi dabreen duubatti eegi inni cuunfame miicameen duubatti waaqayyoon ammas maal ta'e garisaa dhufee jedhu maaliif dhufa gaarummaaf dhufa waaqayyoon maqaan waaqayyoo aolfaatu waaqayyoo kennuuf dhufu safa waaqayyoo abrahaam fulaan dubbifannu kun baay'ee ulfaata keessumaa yoo teenneetiin dubbifnu inni mataan isa dubbumirratti baay'ee namatti ulfaata waaqayyoon gara abrahaam dhufeetiin ilmi kan kee tokkocha kajaalatti sun maal godhi sooriyoo godhi naafi dhiyeessiidha sooriyoo jechuun qalu jechuudha qalameeti qalmi sooro qaliitiyyuu caala gubiiti jiraadha baay'ee nam dinqisiisa qaliitu malee caal dhiigbuusiti duwwaayyuu adoon ta'in iyyuu maalti jira gubamuu jira yoo gubamsun maalti ta'a gubateetiin aarsaa jira aarsaa sun waaqayyoo dhiyeessuudha eenyuun jedha mucaa kan saatiin jedha mucaa tokkichi jechee kunin abrahaam mucaa biraas hin qaba ismaa'iilillee mucumisaati garuu mucaan kun mucaa kakuuti mucaan kun mucaa inni hidhatu waliin qabu mucaan kun mucaa inni yoo bibirratu yaa waaqayyoo an dulloome jira maallaa wayyaa nami damaasqoo kun na dhaaluuf deema atin ilmi sii kenna naan jettee ilma adun argatin iyyuu guyyaan natti dhiyee jira dukkanaa'ee jira fulanni jedhetti ganni dhumarratti waaqayyoon si yaadate elshadaayi ta'eef kan ni kenneef kanaaf ilmi kun ilmi kakuuti ilmi dhaalaa qophaa'e kanuma ammoo waaqayyoon maal jedhaa ilmuun tokkochi siiqeen sun nan barbaada maal godhii sooriyoo godhii naaf dhiyeessi baay'ee ulfaata dhuga dubbachuuf garuu waaqayyoo waan godhii irratti beekadha waaqayyoo waan hojjate irrattis beekadha
baye waqayyoon kenna beekana yeroo nakkas jedhu kanatti abrahaamin sinabboomametti dubbii waaqayyoo abrahaamis waaqayyoo fi in abboomame garuu waaqayyoo maal jedheeni abrahaam jedheetiin itti dubbate duraanis waaqayyoon abrahaami dubbachaa ture duraanis waaqayyoon abrahaami yaamaa ture yeroo waaqayyoonis yaamaa ture kanatti abrahaam maal keet jedhu dubbachaa ture maaliif aniyyuu dhabduudha jechaa ture maaliif ennaan dhuguma riyaalitiin isa qorumsi guddaa katti ta'e waan hundaayyuu guutame jira waaqayyoon dubbatee jira wanti waaqayyoon itti dubbatti irra bubulteetiin guyya lakkoofteetiin jirti kan irra kahee qorama jira guyya guyyaan isi waaqayyoon dubbate mere umuriin sokkaa jira mere saaraan dullooma jirti mere kahee duunii qorumsi guddaa keet jira garuu haa ta'uyyuu malee guyya tokko waaqayyoon maal godhee gari isaa dhufe namichi tokko dubbii waaqayyoo keessa keessuma kakuu haaraa keessa akka laallu bishaan raafaman bishaan kuufama nami hedduun dhaqeetiin itti fayyu ergamaa waaqayyoo dhufe chochoos tokko dubbii waaqayyoo keessa barreeffama guyyoot keessa guyyaa tokko maal ta'e gooftaa itti dhufeetiin fayyu barbaadda yeroo inni jedhetti fayyinni caali inni kan dubbachuu jalqabee ani nam hin qabuutti itti dhufe maal ennaan rakkoon isa guddoon qoromsi namooti nam qabanchu fayyuu bishaaniin chochoani yeroo bishaan sun ergamaa waaqayyoo dhufe raasee yookaan chochoosutti nama duratti bishaan seenee fayyaa inni amma qoodi nam hin qabneef qoodi nami gar bishaanittis geessuun hin jirree fi maal ta'aa jiraata qorama jiraata kanaafuyyuu yeroo fayyinni isaa dhufutti inni deebiin isa guddoon kaqara maalidha fayyuu barbaada yeroo namitti an nam hin qabu abrahaam akkam aaniin iyyuu bitta kakuun irra dheeratee tiini jira addaamees jirta anuu baqadheetiin muki jala jira nami yeroo qorame cufayyuu wanti inni argu woomi nama dhiyaatu amma abrahaam umurii isa guutu kanni argatu maalidha namichi damaskoo kan arga maalinnaan namichi waan cufayyuu dhala nami kuninidha nami kun jechee kunin nami isatti dhiyaatu kakuu waaqayyoo isaa qabammoo kakuu guddaa kakuu barbara kakuu akka hurji gubbaa kanas baayyisu kakuu akka cirrachi lafirraas waaqayyoonis baayyisu saba macca guddaa godheetiin is baasu waaqayyoon isaaf qaba inni ammoo maaliin marfame jira waan arguun marfame jira waan qabameen marfame jira yookaan waan itti dhiyaat kan keessatti cunfameetiin qabameetiin jira kanaaf dubbii waaqayyoo keessatti waaqayyoon gar namoo hedduu yeroo dhufu qorumsi keessa akka isaan ba'aniif waaqayyoo yaamaatti dhufaadha eessi jirtechatti dhufaadha yaamaatti dhufa maqumaa yaamaatti dhufa yeroo nu dhufan keessatti ammoo namoonni karaa kakkaatiyyoo isaan deebisanii laalla abrahaam kana gabaabsineetiin laalleetiin gar dhumaatti akka deemnuu barbaada abrahaamitti waaqayyoon dhufe ilmum kan kee tokkochi jaalatti sun maal godhi naa sooriyoo godhi dhiyeessi kennii miti beeka sooriyoo godhi naa fi dhiyeessi jedheeni sooriyoo kan yoo ta'u maalti jira qalamuu jira gubamuutti jira yeroo kan ammoo mucumisa ka jaalat kanaa warra hojjattoota isa waliin fudhateetiin gara tulluu mooraan yookaan gara biyya inni ansigarsiisu tulluu ansigarsiisu tulloota baay'ee jira garas deemedheeni kaaniitiin deemaniidha dubbii waaqayyoo akkuma barreeffamu aadoo deema jiran iyyuu Yisaaqiin kun inni gaafii tokko gaafate yaabba mukichis kana ibiddis kuno qophaa'aa jira hundinuyyuu wal ga'ee jira hoolaan meetireedheetiin abbumisaa gaafate abrahaamis ammoo maal jedhe hoolaa soricha waaqayyoon hin qopheessa ittiin jedhe amantumaan kaaniitiin deemeni maal godhuuf deema mucha isa sooriyoo godhe qaleetiin waaqayyoo dhiyeessuuf deema maalinnaan waaqayyoo naa kenna qoodade mucaanis ammoo sungul deema jira garuu waa'ee hoolicha gaafachaa jira deemaniidha fuula deemuu barbaadan sun gaanii ennaan mukicha cufayyuu laf kaa'ee qoraan cufayyuu cabsee waan cufayyuu qixxeessee mucichas fuudheetiin maal godheedha
achirra cibsiseeti yeroo inni aletti baay'ee jecha ulfaatu waaqayyoo maal godhe ergama isaatiin waaqa irraa dubbate. Maqaan waaqayyo jiraataa haa ulfaatuti. Maaliif waaqayyo waaqa irraa dubbate harka kan kee mucichi irratti hin kaasineedha. Akka talama namaa taate argeetiin jiraate. Inni amma haayis dur jiroo jiraate qaluu duwwaadha. Haayis dur jiroo jiraate mucaa isa sooriyoo godheetiin gubee dhiyeessuu duwwaadha. Garuu kan waaqayyoon isaa qabu waaqayyoon nama ergee nama kophaa hin dhiifne yeroo Abrahaam karaa kan cufayyuu deemaa ture inni waan kophaa isa deemu jiru fakkaatu malee tasumayyuu kophaa deemaan turre. Waaqayyoon ibiddi keessa yoo ati dabartu waaqayyoo ibidda dhiiseetiin si bira hafuu miti si waliin keessa waaqayyoo darbu. Bishaan keessa yeroo dabaa Yaaqoob irratti isa kumdaa dubbatame Yaaqoob yeroo ati bishaan kee dabartus qaadu bishaan keessa ati hin dhaqi ufumaan ceedeetiin waaqayyoo dhiisuuniti waaqayyoo nama waliin darbuudha. Waaqayyoo waan kan cufayyoo godhu garuu isaa guutameetiin gahuutti godha. Sabi Israa'elis bishaan sun keessa kataa'e yeroo bishaan guutamanii jedha qorumsa. Yeroo qorumsi cufti dhufee wal ga'etti waaqayyoon garbooti isa sabi isa dabarsuuf godhaadha. Abrahaamittis yoo dubbatu waaqayyoo yeroo qoraan dhiyaatanii yeroo ibiddi dhiyaate tullicha aarsatti dhiyeessan sun birgaan wanni cufti wal qixxaatetti waaqayyoo dubbatu malee waaqayyoo karaatti jalqabsiisee dhiisuu miti. Abrahaam Abrahaam jedheenidha. Yeroo Abrahaamii akkaan gargalee laaluudha. Maal jennaan inni kan nuuf dura laalu qorumsumaadha, dullumaadha, du'aadha. Namichi Damaasqoo kaayis dhaaluudha. Mucaa isaa aarsaa godheetiin waaqayyoo kennee waaqayyoo fudhate akka yoobechuu isaallee achi irratti hin barreeffamne garuu waaqayyumatti naa kennee mucaa kakuuti ammasisuma naa dhiyeesseedheetiin kennuuf deemaa jira. Kaayis duratti mul'atuuf inni argoo jiraate qorumsi duwwaadha. Kan waaqayyoon isaaf qabu garuu kaayis waliin jiru kanam hin dhiibne, kanam hin jibbine, kanam hin jibbaanne. Yaadi waaqayyoon isaaf qaba immoo yaada barbaadamoo ta'eef yeroo inni akkaan gargalee ilaalutti maaltu jira jedhee barreeffamee jira. Hoolaan tokko asitti qabamee hidhamee hoolaan korbeessiidha. Hoolallee keessa hoolichummaan soorii yoo dhiyaachuu malee dhaabateetiin jira. Abrahaamis dhaqee hoolisuu fuudhee maal godhee qaleetiin aarsaa dhiyeesse. Maqaan waaqayyoo jiraata haa ulfaatuti. Waaqayyoon kennu waaqayyoo abbaa araaraati. Waaqayyoon kennu waaqayyoo waaqa araaraan guute. Maal godhe isaa qalamuun isin jiru maaltu eenyutu qalama? Hoolicha jira. Hoolichi kunin tulluu addarra qalama. Tulluu addarra ka qalamu kunis mar tokkoof kadhuma qalamuuf deema jedhee garsiiseetiin hoolichi kana fuudheetiin qaleedha. Kun maal garsiisa? Fuula isaa qeetti qalame. Hoolichi sun itti gaafas tulluu mooraa sun irra qalame. Fuula kiyyaaf hanqee ammoo dabacbuu kennaa mar tokkoof kadhuma itti qalame ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoositti qalameetiin aarsaa ta'eetiin kennameedha. Maqaan waaqayyo jiraataa haa ulfaatuti. Kanaaf wangeelii irratti Maariqoo boqonnaa 10:45 irratti ilmi namaadha. Jireenna nama hedduu akka inni fayyinni ta'uu fi kennuu fi dhuufee dhamee caafamee jira. Tokkoof mar'uma biyyi qorumsaan guutamte nam qorumsaa qaqqaatiin gargalan cufayyuu isaan fayyisuuf yookaan furuuf ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoos maal ta'ee tokkoof mar'uma qalame. Fuula Isaaqii oolichatti tulluu irraa qalame. Fuula kiyyaaf hanqee daba cubbuu nu barnuun Iyyeesuus Kiristoositti cubbuu ta'eetiin fannoo tolba'eetiin dhiifame. Kanaaf qorumsa akkakkaa jira. Qorumsa akkakkaa keessattis ammoo waaqayyoo waaqa nama dhiisatu ta'u waaqayyoo nama waliin deemu, waaqayyoo harka nama qabu, waaqayyoo nama dhiyaatu, waan nu garuu alatti tarii nu wamnu dhufaa, wamnu balleessa, wamnu nyaata, wamnu liqimsa, wama marfamneen huursee nuuf callaa garra. Waaqayyoon ammoo haiji namaa hin garre loltuu guddaa qopheessee jireenya barbaraa anaaf qaba siif qaba. Obboleettii kiyya namoonni guyyaa irra sagantaa kana hordofaa jirtan
qorumsi jira iyye qorumsi jira qorums khaysa tammo malt jira moichatti jira gargal gudda eriyatamu gudda ilallatamu gudda wana kakati michamani dabru khaysa fulwa qayodratti gonfo akakajira waye gonfo la ramiti ya bradum dubanna gonfo akakajira dabrun hinjira kanaf annan adaba ye jalanna wane dubai nafna mat barechu garida nyata nafna mati garida dagangaru khadalata yetin ufu akasmatiniti rafa mukaysa ufa biyiti orrafa min mati ni orrafa min dumfa jireni namay wana kakati ni rafa metin indarbin ugum santima wan arguyu value garit khenno hindanda malenda wanti akamadu fa akamade mudanda khanaf rafa mugudda khis diba mugudda khis ariyata mugudda khis gargal gudda khisati duddu bisamalt jira moicha jira e bajira chumsa jira khanaf jalqabirata kumduban waqayyoni wan gade khawana matokolle namin qoru khawanam tun nam qoro jirate setan khaalla ma khas darkana mablalu badalu nam qoro jirate nama waqayyon garu akinu jabannuf akinu rafamne akinu abannuf akinu iswalini drumatti demnuf malgoda yo qorum sisufe nutti fida abraham qorum sisa dabru saati maljeda abraham waqayyot amane qulqulluma taayeti isaf lakame edametini chafame jira maka waqayyo jira ta ulfatuti kana farra walitik abu barbada jechota gamadu badda khanke satta netini walitik abu barbada lubbu qorumsa kakka qabde cufayu yohan namin qamne yohinjiru biyitis qorums qabde rafa majerti matinis qorumsin qabde mati kakka khay qorumsin jira waldanis qorumsin qabde bardu mati dumfanisin qaba qorumso nu khara kakka tin kaudade dukubi qorums dabi qorumsa jibbamu qorumsa ariyatamu qorumsa kopumma qorumsa wana kaka khawda de na qorumsi bifisa to kola mamiti khara kaka te ni qor garu qorums khesati waqayyon wan hamani nama in qor siballes of sin qor la firrasi du gugu sin qor at waqayyo fin barbaachi te yon barbaachi waqayyo la firatiyu sinumu waqayyo wan to ko hasino jachu fer qaba wan dubat kharawati waqayyo sidiso miti innis sin isu khad be khusir jira arraliya kakato mayu mambato ato mayu busu dande tochu danda at waqayyo gati gudda qabda gati igati ilmi waqayyo yesus christos igisati fanno golgota tolbayeti ifametin el rohe la sabaktade dagiyuti ila gargaletin gati igatin sibite gati qabes buddada armal jedesiyama intaltiya muchakhiya makahan kedai anasaffa yedetin nayama toktokon kesa makahe sanachha makahe sanin isiwama kulis maljechuf in sodatinechuf jabadechuf abdi jiraychuf anusi wolin jiraychuf sanichuf ayuhesat waqayoni dubat dubi waqayo khesa jechakmalena episufi kana nebimne yongiru gutum maysa sagale waqayyo qur girata kana namfuda danan jaladda dugum santima garu baye kana na girenki ya renew go kesa yero baye parfana di baldida mishani la kostok of la meratin waqayyo worisatta manataneda akka tullu itiyone khainchochonetti isani negada tullu itiyone tulluyo cufayyu dabatete jirt tulluyo cufayyu mishanin gutete jirt wontigari irrabut wontigari irrabullat akasi daba malenan bonus atau gannas atau akatullut yone ka imetignesunet wori waqayyot amanatan akatullut yone ka imetigneti akasumaseda tumfufeti farsa yodubat akkum yerusalem tullota marfamteti injirtoda an geographically lafsun daketi nimbe hu garu farakakati nallala akata mo anine fulakakata arge tullot gurguddoni marfamteti injir tullo akati oni khamfat tullo akita borfat tullo akka karma nifat makadaudan detu
tulluun akka marsiteetiin jirti, gaarroowwaniin marsiteetiin jirti. Kanaaf maal jedha faarsaanii warri waaqayyootti abdatan tokkoffaan akka tulluu xiyoonii ka hin miidhagne suni jedha. Maal jennaan oowwis dhufus, qabbanii dhufus, jibbis dhufus, jaalatamuun dhufus, ari'atamuun dhufus, tasgabbiin jiraachuun dhufus maali ta'an? Warra miidhagdoon miidhagneyyuu abdii isaanii irra jiraatan dhaabatanii. Akkasumas ammoo jedha. Akkuma tulloonni yookaan gaaronni Yerusaalem marsaniitiin jiran suniidha. Waaqayyoon irra jalqabee haga bara baraatti maal jedhan sabisa marseetiin jira. Haalleluya! Maqaan waaqayyo jiraataa ulfaatuuti. Baay'ee na jaara jechuun kun. Baay'ee natti tola. Aniin waaqayyoon maal godhee jira? Akka Yerusaalem tullootaan marfamtee jirtu gaarummaa waaqayyoo na marseetiin jira. Eegumsi waaqayyoo na marseetiin jira. Naga isa guutuun na marseetiin jira. Oo haalleluya! Jaalalli isa habar bara kan dabarree na marseetiin jira. Si marseetiin jira. Oo haalleluya! Waan aaliidha dhotenu aalaa ol ta'e waaqayyoon maal godhee jira? Gaarummaa isaatiin, abbummaa isaatiin, waaqummaa isaatiin, jaalala bara baraatiin maal ta'ee jira? Si marsee jira. Na marsee jira. Kunin baay'ee jecha na dinqisiisu yoo jechi kana sammuu kiyyaatti inni dhufu dhugumisaatti ma hin gammada lakkaanatti ilfooniitiin hin garmalee abbaan kee jaalala addaatiin na marsee jira. Eegumsa addaatiin na marsee jira. Gaggeessa addaatiin na marsee jira. Kaakuu kiyyaaressuun na marsee jira. Raabaasii. Oo haalleluya! Kanaaf maalti na dhagaama? Dhugaa isaatti ma? Akka nama kumaataman marfameetiin deemu na dhagaama. Kanaafuu nan gammada. Keessi kee nan burraaqa. Waan haalii naan jedhu miti. Waan arguu miti. Waan dhaga'uu miti. Waan jedhamu miti. Kun cuftinu iyyuu waanidha? Womasiiti. Namichi Damaasqoo kun kan isa kamasiiti. Ka waaqayyoon qab garuu ka bara baraati. Oo haalleluya! Haalleluya! Yesuus Kiristoos gooftaadha. Baay'ee na gammachiisa. Dhugaa isaatti hima. Na jaara jira, na dhidhiiba jira, na sukkuuma jira. Keessi kiyya dhuguma isaatti hima waan addaatiin, abdii addaatiin tuqaa jira. Waa'een namichi Damaasqoo wama mul'atu, wama argamu kana. Ka waaqayyoo garuu kaachiin duraati. Kaachiin dudduubaati. Diinii hojii fayyuu kan si garsiisuuf yookaan kan mul'atu hamammaan tanatti arguuf deemtu kan duraati. Waaqayyoon ammoo eegumsiisaa kan ibiddaatiin akka hoolaan sun Abrahaam kan argee of duubatti gargaleennaan laalee arge. Maalti dhufa? Maalti ta'a? Wanni ta'a dhibiin hin jirtu. Ilmi waaqayyoo Yesuus Kiristoos eegumsiisaatiin, kakuu isaatiin, gaggeessa isaatiin, waaqummaa isaatiin si duukaa bu'aa jira. Haalleluya! Maqaan waaqayyoo jiraataa haa ulfaatuti. Kanaaf maal jedhaan faarsa 25 kun akka tulluu xiyooniiti hin miidhagne. Namoonni waaqayyoo, namoonni isatti amanan maal jennaan reenni nuyi waaqayyoo abdii isaa ka bara baraati beekamaadha. Waaqayyoo danda'aadha. Tola tolchaadha. Kanaaf akka tulluu xiyooniiti. Akkasumas ammoo akkuma Yerusaalem tulloota marfaman maaliin marfaman jiranii ammaa jalqabeedha. Borii miti. Gulanaaniti. Saatii lakkaachuu miti. Yookaan bar tokko akka tokkootii miti. Ammumaa jalqabee raayitinaa guyyaan fayyina arra ka dubbii waaqayyoo tuufa jiraatee kanaafi. Kanaafi maqaan waaqayyoo jiraataa haa ulfaatuti. Kitaaba mootota 2:6-7 irratti Eelsaan bara Eelsaa keessatti mootii Israa'eliif warra Israa'elootaatiif mootii Sooriyaa yookaan warra Sooriyaa iddoo waraan guddaa turedha. Loltuun Sooriyaa baay'ee sodaachifte. Hidhannoon isaaniis cimaadha. Laf guuranii dukkaneessanii qabatanii dhufanii jiran. Dubbifadha. Mootota 2:6-7 irraa. Lola saba waaqayyoo Israa'eel warra Israa'elootaatiif akkasuma warra Sooriyaa iddoo irratti loltuu warra Sooriyaa baay'ee sodaachifti. Hidhati isaanii adda, qophiin isaanii adda. Maaliin mul'atani? Ijumaa foonii kanaaniyyuu hin argani. Yoom dhufaniyyuu nama sodaachisani. Nama
biberachi sani. Nami wakayo garu gafas wakayo nidu sani khe kae el sani sabsun jajjabe sature. In sodatina wakayo nwal injira edane. In sodatina khan wal injiru khaysa wal injiru chala edane. Isan ka ilfoni tin isan argan baye isan sodachi sa khaw mullat khana. Garu kha inni tidubbachajir ila furaj allan ka argam khaname ilfoni tin argun dandende. Waye gubbati dubbachajira waye wakayo nami wakayo. Elsan kun tidubbachajira. Yo tidubbatus man jada. Warin wal injira ni jira eda. Loltun wal injira ni jira eda. Warin uflolu jira ni jira eda. War khanu ilanin garre male isani. Khanu garre khanayyu. Inch alani etin tidubbata. Baye jecha a jaibati. Baye jecha jaibati. Khankesati rokun indubbata matul khankesati. Nami wakayyo kunini. Sabikunin argudat abennani gar waqayyo tiye waqayyo khadate mal jedeni khadate waqayyo ya waqayyo ichisani bani akisan argudan dani akisan loltu jiran kan argudan dani akisan kakusani hare pachu dan dani ichisani bani etin waqayyo khadate akkum waqayyon yero abraham mucaysa isaq ingorranam battalum sunetti Avram, Avram, and it but enough to do a lalinan, holy chargisuniti, but talunsunit wakayo malgode, ijisani bane, yerojisani bane sunini, tulu irretiera, loltun wak ayo dumensani gutaniti, hallelujah, kawak ayonisani erge, kawori soria suni, harkela masadia furisham. Alaniti love abataniti arganiera dubi wakayo arado wakayo ejihen baneti nugarsi se sab wakayo anin kan wan to ko wan baye nu batte ka wakayo kinan kadata yero na taw sinangalate fadda yero inni na ira ira tu sarki sa ko barade fis dura ku feti nan kadata yero ni wan dinki go ejihiyan argete jira wan baye duga ba u qaba Yo inni naaf lolu, yo inni naaf falmu, yo inni naaf abatu. Yo inni naaf waqayyoon karaa kakkaati dhugum isaanitti maal lolu ejikiyyaani argeetiin jira. Kunis maalidha dubbi waaqayyo jiraata kan keessatti siin caafame hin amanadhe in fudhadhe dhugum isaanitti ma kaayedhamu waaqayyoon waan dubbatirratti amanaadha yeroo inni naaf hojjata argeetiin jira. Arra namoni karaka katin korumsa kakakhe jirtan. Arra namoni karaka katin soda kakakhe jirtan. Arra namoni karaka katin rafamu edduhe jirtan. Arra namoni karaka katin wane du mullatatin kabam taritin jirtani. Kawak ayyon kope sefsif kabu. Garu kha iji namati yukhan iji foni khanani nargamne. Khasun chalu tisi wali njira. Kane dubbi waqayyo khesatti kitab farfanna bokonna sagalta mitokko khesuma dubbi fadda e dubbi fadda jira barre famme jira malti jira waqayyo golgi isa hunduma dan dawti nami qabame qiyatu jira waqayyo ni isani eddo isani ftayda kumi tokko gar mirgati kumi kudani gar bitajigu gar isatti tihin iyatani da malenna Wakayon kukufisadema, ammas makakri so sitin, a kukufisit wanul finisatin tane. Even mili isari le wan borit akinin gufanet, ergamoni wak ayo utalani duran aga gufu korati chubayo, kasaniena. Hallelujah, makawak ayo, lafav gubata ulfatudi. Wak akana hakamna. Kanaf, ilmu motit, nujole motiti. Wak ayon ken moti bara barati. Hallelujah. Kanafu yu abbajaba khana do kamna abbajaba khana do manannu abbajaba khan walin ado jirannu biyik urum sangut khan kees ado jirannu kuram nille rafamina jabanda dhabanda hukum isantima akku moto te rabbarre famero ijibanam sun tullu irratti ergamoni waq loltu waq ayyo di tullu sun gutani argan sun arradu waq ayyo akkum chafam khaysa gar khanan ijikhen bane dubbi waqayyo khadubbat nufra watama waqayyo ergamoti sakaba ergamoni waqayyo ujin bradibi isan qaba dinjiru waqayyo alfufudane ane gani se gani da tasubayu khoba dinjiru da eye khoba dinjiru malifi bitanis khadufu
merganis khalufu duranis daga khatulu kharas khachufchuba yumalida sasake cheretin katakisu sudanda waqayyo egama isabo bobaseti injira maqa waqayyo lafaf gubat awl fatati sidrat misraq abdinago merosan bidkhid dabranit isha walin ked debiatureda yaqob yerat bishan ked dabartit answolin dabreda wa gubachu mal gubetin ballese wa michetin dabarsu mal turi miche bishan kesa ballese dabarsu male si ballesu fi miti wa qayyon hama namqoru fi namatte in dofo kanaf sabu wa qayyo jabada qorum sijira sudan jerti ali jira wontar ginuf agen baye namatte tolu garu abdi kira abdin kenna jiratada qorumsa uf cufayu khaysat waqayyon akun wan gari cenuf kadagenne waqayyon nuf ha episuti khadanna gababa godu barbada haleluya arar kabesa fayan ketin arja kadate ya waqayyo waqabba waqil mawaqful lubukul kullu kul kullu waqayyo jirata maqan kelafa gubata ulfatu guyara ya waqayyo garbich khanke abraham in qabatte dubbi khanke dubbatte jirta bokan gubaro betil lafji sakum indebine sagalenki baisa kanmat indebine abakum chafame maqa kristos ibn ya waqayyo dubbi fama khallu kist waqote fadontainu dubbin ku guyara wan dubata mef qaba lubbu guyara qorum salik infant lubbu guyara rafa majertu lubbu guyara kharakakati dini khuba baset tabachajiru maqa kristos itin anqabade ful khanke durat yada maqa kristos itin khamun shifatawuti nagan khanke yawa qayorata tawuti yawa qayyo abacha fani kulkuluna kum dubatu ergamoni wa qayyo bita mirgi khaysan durbani sin gufu qoratti dagachi cuhayun kasane abakum chafame maqa kristos itin dubbin kun idafun dewratte jireni sanerata ojjatote eye ya wa qayyo abba dubbin serge san fayise dame chafame jira dubbin dubbatam kun maqa kristos itin lappe namota tutuke ya wa qayyo fayinata fedote eye ya wa qayyo abba duguma gofta yesus kristos atwaye qorumsawan baye university dubatte hage biye lafake jirtan gargali do jira garu jabada moye jirate dubatte jirta eye ya waqayyo abba maqan kanke gimbi jabada sittin baqanne jirra biye muam tanke seso jiran ya waqayyo argamu kanke barbanna maqa kristos yesus sitifede yatin no gargari yero khan ya waqayyo namoto mani dajiran yan si khadadda namot firdin ralele ratera kacha jirani ansi khadadda namot ya waqayyo guyani tidukana ya ansi khadadda maqa kristos itin ya waqayyo firdin kanke sani faari fatuti maqa kristos itin si khadadde waqayyo faile ya banamoti eye ya waqayyo kulkulumma khakak bokka kharof situ siduwada maqa kristos itin ya waqayyo kulkulumma kanke qajelumma kanke firdin qajelumma kanke maqa kristos itin si khadanne nu faari fatuha dufuti si khadadde ya waqayyo abba chafat khesa takum barrefame akuma galani bishanin gutu lafti waqayyo bekhunin gutam tedame barrefame jira kaniya waqayyo barkeen kan keessa targu barbaanna garu arga hinjirru kaniya waqayyo dubbis callataayetin nutta fejira biyya mennaan guutam biyya dhukkubaan guutam biyya jibbaan guutam tihesjirra maqaa kristositin ya waqayyo argamuun kan kee biyya lafa kana gootuti sudaan kan kee ya waqayyo hadufuuti qajeelummaan kan kee duwwaan ya waqayyo abbaanu ageggeessuti firdiin kan kee ya waqayyo akbo kaaroobuti maqa kristos itin si khadadda namota dukum satani ciisan ya waqayyo fayyini jolle khiyanyat sane dame chafame jira maqa kristos itin ya waqayyo abati san fayyese humni fayyisu khanke ya waqayyo amantani taqabatuti
maka Kristos itu ni awak ayu harga mungkin kerifan semua dia kecewila dalam roti ibit dia furkul kulla mata di sana rata rukoti maka Kristos itu ni awak ayu abang sekarada lupa ya rohan cing amajir tuk abang ya tauti lupa ya rohan ya awak ayu harga man dua marsetin duch Allah ya gatu maka Kristos itu nan sekarada awak ayu abang abdin rukoti abdin sebera rufe alalisoti Orum sedua don tanu ya awak ayok orum sandu batamu akidam secah gudda bojung gudda anjiru batanak sidi gulde mudandar ati sanggar gari bakatot kampiar dada khejirani ansi khanandati gar gari iya awak ayo namot fulaka kafa pachani jirani mak a kristos itin ansi khanandati gar gari ilali biyi topia ya awak ayo rafa magirtu ya awak ayo Rakon karaka katin bita mirga kibba kaba ya wak ayo chumfetul vajir khana. Maka Kristos itin ansi khana de ya wak ayo atmi khana ilali. Dun nama ya wak ayo seitan duwa gamma chisa. Bak achu bukaun nama seitan duwa gamma chisa. Eye ya wak ayo at duwa nam jallati singgamba duwa name chafa mejira. Maka Kristos itin naga kanke biya ke niratata uti. Nagaan kan ke awak ayo biye khen rata tauti. Nagaan kan ke awak ayo ansi khanade kuta jira hunduma rata tauti. Nagaan kan ke khesuma ya awak ayo ansi khanade chinkamis gudda khe kajiru. Nanno oromia, nanno tigre, nanno amara. Maka Kristos itin gutumma biye suni rata tauti. Wak ayu abang si kanan dah ugu maafu bannangge gesi tota akhir namuti. Eye awak ayu ati gemar darah motota tu kuhadan detu si challada. Kalbi sani ge daru kuhadan detu si challada. Yobar bad obju katiru kuhadan detu si challada. Mak a Kristos itu ni awak ayu ati kajelum makan keti di sana dah masih. War firdini rata derat wak ayu ati firdisani arifat cisi bi. Gota galan ni gudin ni ulfin ni sifata wuti. Eye ya wak ayu abba. Ansi khadadda. Ergaman dua biyi khan irratte bayetin iknu gubarat khun. Mak a Kristos itin si khadadda han abat wuti. Eye ya wak ayu gandit dun dua biyi khan irrat bayetin biyi. Ya wak ayu sodaj allan chumfek abhum. Mak a Kristos itin ya wak ayu. Mak a Kristos itin han abat wuti. Eye ya wak ayo nanno borana ratan sikhananda ran abatuti. Nanno gujir ran sikhananda han abatuti. Nanno arsir ran sikhananda han abatuti. Nanno harari ran sikhananda han abatuti. Tula marra mak a Kristos itin an sikhananda wak ayo abad abatuti. Nanno wallagarra mak a Yesus Kristos itin sikhananda han abatuti. Eye ya wak ayo kuta makadayin makandayin kambe kambe nirra. Mak a Kristos itin gandidun dua khuna. Dar boti argamun kan ke duwan waq ayu adede boti abeti waq ayu ababi khanirata tuma mullandu lupu duajir tukuta dadda khesa kibba kaba litadiya ya waq ayu sitti esatin ilali eye ya waq ayu ati duanam jallati so gammande abba mantan namad duajira amma te namalla firra dugu gamajira amma namagara chan duajira amma namade bun duajira amma namade pachajira abba waqayyo ansi kharadda kungara khanke tu qawaqayyo atbiye kana ilali oh hallelujah waqayyo gota galanni guddinni ulfinni sifataw makan kelabab gubbata ulfatu ya ya waqayyo abba ansi kharadde lawata richi hun haydamuti Jawuci aman ya wak ayo laf berhati nufun mak a Kristos Yesus itu hidup kaida matahuti galan kesa khabahun duri bof ture am gabbatetin jawwe khatay ig nama dugu khabarate dik akharatam bisu khabarate namsal bisu khabarate mak a Kristos itu nani hidup kaida matahuti jawuci hum mak a Kristos itu kaida matahuti iya ya wak ayo awine nagana nufuti Awin ya awak ayo debon nelafti tu naga itadu foti. Mak a Kristos Yesus itu intas gabina du foti. Rafa mu mak a Yesus Kristos itu nan abat uti. Wanggo tuh galan ni gudin ni ulfinisi fata mak angkan kelabab gubata ulfatu. Iya ya awak ayo. Wangka datang juga ya kargatani lakukan ada match apa majira. Kan juga ya situ dia sini mak a ilmu angke Yesus Kristos jerata ti feli. Atuman etidar bede maka Kristos jirata khesi khadadda. Amen. Shalom, shalom, shalom. Yesus Kristos goftana.
baye kadade na yachisi za waqayon kennu fadata majira elmi waqayo yesus christos ni goftada moti motota ha e yesus christos goftada lalisa saro lechi uda angaf naga hallelujah yesus yesus amen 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 adwat jirtu dun injiru yatamun injiru balun injiru firfamun injiru alchaun injiru eye ya waqayyo khayre waqayyo khay galandi ma khayrte sida khay iyari ko kadide sida khay gabaoni tadu khadamde sida khay eye ya waqayyo jechi tokon sena gedaru dadeta at khay hallelujah jesus waqayyo kiya galanni sifata ulfinni sifata makan kela babbata ulfatu wango te wango la jirchu fayu galanni sifata anju fayu si khadadde maqa yesus christos jirata kessa amen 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 mati christos ordoftota fdawatot kananti biabako beka facebooki goftan dadabale sanay biswarra fakamna khamfakata agara torbanti debinamas walit debinut naga waqayyo khista sanengecha amas faruqan isanafera faruqa walinda gefanna shalom nagan waqayyo isiwajina tawti amen Thank you.
Sampai